kolfani feetaniimti yoo kolfuullee wallaaltan xiqqishu ni sesseeqattan yoo isin sirritti kolfuu dikkani lamaan isin affeera yoo isin ammoo sirritti jettanii kolfitan ammoo sadi kanaaf jaartii takkatu jaarsa isii sirritti fedha marqaa yookaan shiroo gootee qopheessite yoo isin qopheessitu keessummaan tokko dhufeetumaan dubbi jedhee karra dura waliin ta'a kun ammoo jaarsa kiyyaa nyaata jettee shiroo isiisan ka duraan qoritti baasuuf taatu san saafaa wadhaaf gochuutti miicansanii baastee cinaa tokko ammoo gartokkee isaa dhadhaa itti gootu gara tokko ammoo akkasumatti dhiistee geessiti yoo geessitu hillaalee qaallichillee gamna qaroodha ka keessummaa sun jechuudha achi taa'u abbaa warraa ammoo gowwama tokko kam akkana jiru booddee yoo isin jala keetti hillaalee haadha Mahammad saafaa kana meeqaan bitte jedhee gara ofiitti zoortisa jennaan birrii 8 bitee godhachi jettee gara abbaa warraa isii zoorti gara jaarsa ofii rakasa argatte aboo gabaa akkamii baate jedhee gara ofii yoo inni naanneessu maal rakasa kun qaaliin bitee miti jettee ammallee gara jaarsa ofii zoorti Allah zabana kana afaa wallaalle dubbii warra abbaa kamaalii tokko asoomnee dubbiin nama bara kana akkana godhee namni nama zoorsa jedhee ammallee garuma ofii zoorsifatu ati dhiiraa miti akkamitti zoorsisu wallaata akkana gootee ofirraan zoorsiftu jettee malaan abbaa warraa nyaachiftee jedhama hamileen hin jiruure warri jaarsa ofii jaalatu jedhe warri kun ammoo ayyee ishii isa dhumaa isiniif hima hin kolfine waan ta'eef lama qofa isiniin jedheem dire walii galteen diigina mucaa abbaa hiyyeessaa uumamaan qaban intala abbaa sooressaa ta warri qabeenya guddaa qabu kana jaalatu yeroo jaalatu guyyaa hundaa'uu dhaqee afaan sabanaa kana ni beektan fakkaate manguddoonni ni janaacha warbeena warri qeerroo ni janaachana didde hiyyeessa dhukkaa akkam fakkaata kalukkuu dhuuftuu qabna jettee didde yeroo hundaa ni kadhataa bakka isiin qoraan guurtu kadhataa bakka isiin maxxanattu kadhataa didde hiyyeessa jette guyyaa kaan miciyyoon ammoo galgala yeroo galtu waaqa kadhattu malee hin raftu rabbiin imaana itti kenneen fakkaate galgala ciistee tumaan gochoo keessa bultii gochoo citaa tana keessa yaa rabbii kiyya nagaan oolchitee nagaan na bulchi dureessa akka abbaa kiyyaa ilma isaa natti qabi hiyyeessa dhukkaana naannessu kana yaa rabbi ati narraa darbi jetti yeroo galgala ciiftee kadhatte akka isiin itti bultu ollaa dhaqee gurbaan tokko gaafate mucaan akkana bultii mana kophaa bultii gochoo citaa keessa galgala ammoo osoo waaqa isiin kadhatiin hin bultu kanaaf jedha ahaa waan dhibuu kanaa waan isin akkanatti kadhaa guddistuu fi ana hiyyeessa kana kennuufi didee jedhe gurbaan halkanuma masalaala ni beektanii kamanaan koran isa baatee mana isaanii dhaqee koree gubbaa ciise muciyyoon galtee akkuma duraan baratte san waaqa isii kadhachuuf ciistee garaa waaqatti deebite yaa rabbii kiyya yaa gooftaa kaaliqa olaana ati waa hunda dandeessa nagaan oolchitee nagaan na bulchi yoo gurbaan eessarra jira mana koree mana gubbaa jira gochoo isiin galtu gubbaa achumaa yoo isin yaa rabbi kiyya nagaan na oolcha kaaliqa olaanuu nagaan na bulchi yoo isin jettu sibisu jedhee gubbaa gadi nagaan na bulchaa yaa rabbii kiyya jette sodaatte mucayyoo waaquma as gubbaa jira seete simbisuun jedhee maaliif nan bulchine yaa gooftaa kiyya jette kiyya seentu uume jedhe isin tuume yaa gooftaa kiyya miskiinnis dureessis keessani jette dure seentu uume jedhe isin tuume yaa gooftaa kiyya isin dandeettiin keessa olaanaa miti jette maaliif didde mucaa hiyyeessa san jedhe hiyyeessa waan ta'eef didee abbaan kiyyallee itti nan heerumsiisu jette dure seenka fuudhee akka hiyyeessaa kennu beektaa yaa gooftaa kiyya gochi keessan guddaa miti ni beeka jette ega akkas ta'e mucaa hiyyeessa san kadidde hin bultu yaa gooftaa kiyya idan mana bulchi barbaadee itti heerumaa jette boru ani nuu jala kuta jette ayye yoo boru jala kuti sin bultu jedheen holla isiin akkatti hollataa bultee ganamatti hin kaan mucaan bakka isiin qoraan bakka maddaallee yoo dhadhu mucaan achi hin jiru dhabde raatoofte kaawuyayyo ammallee bakka qoraanii yoo dhadhu hin jiru dhokatee laala inni booddee osoo karaa deemutti dhufe nagaa bultee kadicha akkam jirta fayyuma nagaa kamaal jette
akkami nagaa fayya dubbii teenya taan akkam goota jedhee nagaa gaafatee harka qabe jennaani gowwaa haati waan qaati sitti masamuu sin hojjetu jette sitti meera ani hiyyeessatti meerum jette ani waa takkallee dhimma sirraan qabu rabbii kiyya qofatti dhiifamteera yoo diddellee akkuma taate ta'e jedhee biraa deemte mokkuma qoraanii xiqqoo fuutee tallaallatte kamaal mee as deebi jettee waa sitti Indeebu jedhee adaraa rabbii kootu as deebi waa sitti himaa kana booddee akka maqaan hin dhoofne jennaan itti deebi maali jedhee ati waaquma dhugumaan na kennatte an kanaan booddee bakka itti buluun qabu waan edaayyuu kaati itti na kennatte nagaan sin bulchu jedhee kadhaa ajaa'ibaatiin bule ammuma naan deematu jettee mala kanaan hin gurbaade abbaa akkas jettanii ammoo warri dargaggeessaa akkasi fuuna jettanii kortaniiti. Manni ammaallee ni cabaa qorqoorroo shakamiin ni dhaga'ama akka salphanne isinii dhaameera. Amileen hin jiru natti fakkaate kanuma galatooma.